Ayyee. Alhamdulillah. Wassalaatu wassalaamu ala rasulillah. وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. قال المؤلف رحمة الله عليه: الباب الثامن في علو الله تعالى وأدلة العلو. أبان كتاب رحمة الله عليه كان جد باب سديتي في علو الله تعالى قلتهنسا ربي كيسته تعالى هل قرتني قلته وأدلة العلو أما اللي رجاء قلتهنستي باب سديتي كان الرأسها في علو الله قلتهنس ربي كيسته باب سديتي تعالى هل إني قرتي أولاني وأدلة العلو أما اللي رجاء قلتهنسا كيسته بابي سديتسو kanarra dubbataa kanarra haasahaa jechuudha. Namni hedduu wal waltahiinsi kun sifti gartee culuwwii sif nami keessa wal dhabe sifaatii kun kan namni jabaa keessa wal dhabe jira. Sifti culuwwii kan namni jabaa keessa wal dhabe. Nami sifaat culuwwii keessatti afurii qoodamaa jedha. Sifaat culuwwii keessatti afurii qoodama. Tokko madhab salafaati annahu fawqa samaawaati fawqa arshi baa'inun min khalqihi. Rabbiin subhaana arshii isaarratti ol taheedha. Makhluuqaat isaarra adda baha. Makhluuqaatis keessa hin qubatu. Innillee makhluuqaat keessa hin qubatu. Madhabi salafa kana. Madhabi lammeessoo ka mu'axxilaa jahmiyyaati. Laa daakhila alcaalam walaa khaarija. Aalam keessallee hin jiru, aalama alallee hin jiru jedhan. Aalam keessa hin jiru. Aalam jechuun kullu maa siwallah. Guutuu waan Rabbiin malee jiru aalam jedhan. Aalam kan keessa hin jiru. Ayyee arshii gadi aalam jedhama. Arshii gad aalam jedhama. Tayyib aalama alallee itti hin jiru. Arshii ala. Arshii ol aalama alaadha. Aalama alallee itti hin jiru. Aalam keessallee hin jiru yoo akka namaan inni adam dhabamaadha. Warri mu'axxila jahmiyyaa akkan jedhan. Warri huluuliyyaa jira halla fi kulli shay warra gartee jedhu akka Ibni Arabii fa'a. Al-abdu rabbun والرب عبد يا ليت شعري من ذا يكلف إن قلنا عبد فذاك الرب إن قلنا رب أنا يكلف. أكان جدا ربين غربتش غربتش اللي ربي إسان كان كيسا إنو درقميفم إنت درقمان دابتا يو غربتشني غربتشي ربي يو ربيني أكمت مو درقمان دابتا تنافسان حل في كل شيء جدا وهو كيس akkana jaartiin isa rabbi inni illee rabbiidha. Kanaafuu Ibnul Qayyim rahmatullahi alayhi waan jedhu ummati badda jallate ummata jaartiin inni koru jaartiin inni gaafa haja isa gartee irraa bahu rabbi isa taate. Fakkiif inni rabbi isaa haja gartee itti fixachuu jiraa jechuudha. Maan jennaan jaartiin isa rabbi namni jaartii ofii dhaqa yoo akkana rabbi isaa dhaquu jira. Akkana kun ummata gartee badii ummata badiitidha. Hatta waan jedhan Fir'aawni ana rabbukumul a'laa waqti Fir'aawni jedhu jechi Fir'aawna kun gaafan sirrii. Ana rabbukumul a'laa jechi Fir'aawna sirrii. Fir'aawni ammoo isa dogongoree rabbummaa kan gartee of callaan qopheessuu keessa dogongoree malee jechi isa sirrii. Hatta gariin isa maan jedhu laysa fil jubbati illa Allah kootii keessa rabbi malee wanni biraa hin jiru. Ka kootii keessi jiru rabbumaa jedhan uf baana beeki. Hussein al-Hallaa jedhani tokko akkasidha. Hussein al-Hallaaj. Ka kootii keessi jiru rabbumaa. Hatta gurbaa isaa dhufee subhaanaka subhaani akkan jedhaan jedha subhaanallah. Warra uf wallaal ka falsafaan qaama irratti ijjeestee qaama irratti darreessite ka ilmiin gartee falsafaa sammuu adoochite warri huluula warra akkasiitidha. Madabii gartee sadeessoo kan. Kaafreessoo madab gartee warri ilmi kalaamati. Isaan maan jedhan bidaatihi fawqa arshihi bidaatihi fi kulli makaan. Bakki guutuu jira. Arshii olillee jira. Bakki guutuu arshii gadillee jira. Bakkum guutuutti argama. Bakki kan hin jennu. Taayib yoo akkana namni gartee akkana fureeni qoodamaa kan keessa madabii gartee haqaa karaan haqaa karaa salafaati annahu fawqa arshi baa'inun min khalqihi jechuudha. وينقسم. علو الله تعالى والتهنس ربي من صفاته الذاتية سفسا كذاتية إرته، سفسا كذاتية إرته. صفت ذاتيات كم جنان صفة لا تنفك عن ذات الله عز وجل وتلازم صفة يروغوت وقت قوت ربي سبحانه قرته والسفمون صفة ربي التي والسفم وقت قوت أكنا كمرت كل ذات ربي الرحيم أبا كمرت كل ذات ربي الرحيم تان كنان صفة ذاتية جدني جتو. صفتي قافن ذاتية صفة تلازم ذات الخالق سبحانه، ذات خالق قرتي لزم. فكيفي قلت هنسي من صفات الذات لا تنفك عن ذاته سبحانه، ذات سر دوان تات ربي وقت قوت أزلا وأبدا ربي سبحانه قلتها وقت فعلا كان أرقم هنجرو، وقت ربي قد تو كربي قد أرقم هنجرو. إني من صفاته العلو من صفاته الذاتية. كمان فكاتا أك حياتا أك عزة أك قدرة. حياة ربي وقت تجرى أزلا وأبدا. الحياة من صفاته الذاتية. وقت ربي هنجر كغافن إني قرت حياتني وصفا هنجرو أبدا أرقمهم دندو علمنا ما فكيف توقع إبادر جرى من علمنا ما وقال إبادر أرقم جرى بوتين كنا أقوان كنا جرى أم من جراني أكنا كربي أمو كزيمت ربي سبحانه إني هو الحي الذي لا يموت. فنافو الحياة من صفاته الذاتية. وقت ربي جرينا هو وصفم لك ربي جرينا قد وقت أكنا كان جراجة جناني كن كفري كفرين دهاجتشو كن كفري بدا ربي سبحانه دوتي ستهنك. تنافو الحياة من صفاته الذاتية. أكسمة العزة إني دائما عزيز، العزة لا تنفك عن ذات الله. وقت ربي نجفة تهن هنجرونا. تنافو عزيزي عزا من صفاته الذاتية. قدرة وهو القدير دائما وأبدا وأزلا وهو القدير والله على كل شيء قدير. وقوت الردن ده وقت ما أنت كل كقدران ذات سار الدبات كذاتي سقدران هي وصف منه هنجرونا. تنافو القدرة من صفات الذات. صفت ذاتا وان يروت كل ربي سبحانه وان سني وصف مرندن وقت ربي وان سنين هي وصف من كنجر كنان إيمان جدنين صفات الذاتية جدنين. والنقافا كنان فول ولقلوا صفات الفعل وان جدن صفت فعلة متعلقة بمشيئة. تنافو أهل السنة وان جدن والنقافا مشيئة والابتداء سكاب إذا شاء فعل إذا شاء فعل إذا شاء فعل جدت يوغرت هذه من صفات الفعلية. فعليات كان من صفات الذاتية. كانت الدنبا صفات الفعلية جدت صفت فعلية كربي وقت برباد دلق وقت برباد دلق وقت برباد دلق تريف مانجل لا تنفك عن ذات الله. صفات الذاتية بك صفتها مو فعلية فكيف نزول جن بوهانس بوهانسي يرو قوتو هنجرو بوهانسي يرو قوتو هنجرو وقتين اللي جرو أركي سديسو الكني كدوما أركي سديسو الكني كدوما ربي سبحانه قرتي وقت سنبوها هنا ما بوهانسي كون من صفات الفعلية مالي من صفات الذاتيات ماني في الناو وقت ثم لي وقت كانوا ربي فكيفين بوهانجي ينزل بوهانسي وقت سن كيس أرقمان. تنافو هذه من صفات الفعلية. كلام ربي وقت برباد دبت إذا شاء تكلم نزول إذا شاء نزل تكلم ربي دبت إذا شاء وأني أكنكون من صفات الفعلية جدني بل للناس إن شاء الله نوقف بإذن الله. وينقسم إلى قسمين وينقسم العلو علو هنكودما إلى قسمين لما كودما علو ذات وعلو صفات وجسدي كيسسي غير بسي كيستي أكن علو ذات وعلو صفات علو ذات وعلو صفات علو وجسدي. طيب علو ذات تكو علو ذاتات كان مو علو صفاتات ذاتا قلته صفاتا قلته ذاتي سا. Ol taatu sifaatii isaa ol aantuu gararroo gubba sifti isa subhaana. Sifaati Rabbi sif gubbaati, sif uluwwiitidha. Amma sin lama qoode laal. Warri gari ammoo akkami qoodaa? Jalqabattu sadii qoodan. Jalqabattu sadii qoodan. Uluwwu dhaat tokko, uluwwul qudra lama, uluwwul qahr sadii. Uluw al-qadr, uluw al-sha'n yoo feete. Kaan ammoo uluw al-qahr, kaan uluw al-dhaat. Kanaafuu jalqabattu sadii qoodanii uluwwu dhaatii, uluwwu sha'anii, uluwwul qahrii. Ka sha'anii kan ta qudraallee jedhanii qudra sha'an kun tokko, taan ammoo qahr, taan dhaati. Warri gari jalqabatti akkana qooda. Warri gari akkam godha? Uluwwu dhaat jedhan tun koba. Uluwwu sifaat jedhanii uluwwu sifaat jalatti bakka lama qoodan. Uluwwu sifaat tun lama qoodamti, uluwwu sha'an awil qadr, taan uluwwu al-qahr. Uluwwu al-qahr. Akkana qoodan jechuudha. Tokko tokkoon inshallah inni dubbachuu deema. فأما علو الصفات، علو صفات ستي سألتهون، فمعناه معنى كنا أنه شأن ما من صفة هنتان ستي، ما من صفة كمال ستي كمال هنتان، إلا والله تعالى ربي ألته أعلاها. أكنا إرى أولانا قرتي سيتا مالي أكنا أعلاها إر قرتي تعالى إسي إر أولانا إسي مالي ستي كمال tokkolleen hin taane akkana. Wa akmaluhaa irraa guutama isii ta'u malee sifti kamaala tokkolleen hin taane. Annahu shaani maa min sifati kamaalin sifti kamaala hin taane. Sifti gaafan guutama ka kamaala tokkolleen hin taane. Illaa wallahu ta'ala Rabbiin ol tahe a'laahaa isii ol ta'u malee. Wa akmaluhaa isii irra guutama ta'u malee sifummaan kamaala tokkolleen hin taane jechuudha. Sifti kamaala, sifti guutama, ta sifti tun sif guutama jedhan Rabbittu subhaana gartee irra guutama. Sifti tun sif gartee olaantu ta jedhan Rabbittu subhaana gartee sif sun irra Rabbittu subhaana gartee gararro. Sif sun irra Rabbittu olaanaa jechuudha. Sifti gartee uluwwiin sifaata ka jedhan kana. سواء كانت من صفات المجد والقهر أم من صفات الجمال والقدر. سواء والكتا كانت تاتمو صفتي كمال من صفات المجد في قدنا الرتات، والقهر في انجفن الرتات، أم من صفات الجمال مو صفة بريدمات، والقدر صفة كبجا كقدري قرتي الرتات والكتاس. صفتي توني تكمالا tayoo isiin gartee olaantuu taate Rabbiin subhaana isii ol isii caala isii gartee caala ola. Kayoo isiin guutamtuu taate Rabbiin subhaana isii ol guutamaa. Sifti tun isiin sif majdii ta guddinna irra taate akkana yookaan sifa qahrii ka injifannoo jechu akkana kan irra taate, wa min sifaatil jamaali wal qadri yookaan sif bareedumaatiif sifa alqadri ka sadarkaa irra taate wal qixa. Sifti tun isiin lama qoodamti. Min sifaatil majdi wal qahri kan inni jedhu kan reefu qoode min sifaatil qahri wal majdi. Kun gaafan kan injifannootidha. Wanni garboota fakkaatan guutuun injifannoo Rabbi jala jirti. وهو الغالب ليس هناك غالب له. Tokkollee wanni gartee injifatan. Wanni guutuun injifannoo isa jala jirti. Mootummaa isa jala jirti. Amriin isa guutuu keessa fullahaadha. Wa guutuu keessa dhaqqabaadha. Kaafiraaf, mu'minaaf waan argama guutuu keessatti amri isaattu deema. وهو الغالب وهو القاهر وهو القاهر فوق عباده. Akka Rabbiin subhaanahu. Inni gaafaan garboota isaarra gartee ol taha injifannoo. Wanni tokkolleen kan isa injifata hin jirtu injifannoo keessatti akkana. Rabbiin subhaana injifachuu keessatti waa guutuu ol. Kanaaf maal jedhaan? Sifaatul qahri wal majdi. Ta majdilleen akkan ta mootummaa ta guddinna mootummaa keessatti waa guutuu Rabbitti oli. Akkana mootummaa keessatti waa guutuu Rabbittu subhaana oli. Wanni tokkolleen gartee ka mootummaa Rabbi jala baha hin jirtu. Akkasumatti ammallee min sifaatil jamaal sif gartee gaarummaa ka eegisuni gartee qadrii ka kabajaa ka ulfinna tan keessallee Rabbittu subhaana gararru yoo bakkiif sadarkaa yoo derejaa yoo qadrii. Yoo eegi suni gartee bareeduma gaarummaa kan guutuu keessan Rabbittu subhaana gartee olaana. Akkana. Sifaatul majdi wal qahri min sifaatil jamaali wal qadri jechuun uluwwi tanattu lama qoodama tan gaafan ishaara sii godhuu jira. Uluwwiin sifaataa bakkan lamaanii qoodam uluwwal majdi wal qahri yookaan uluw aljamaali wal qadri. Washaani jettee beeta sillee dabaluu dandeetta jechuudha. Amma si baarakallaa fiika war gartee mubtadi'aatiin bakkitoon nuti wal dhabnu uluwwii tan keessa wal hin dhabnu, uluwwa daat keessa wal dhabna malee. Rakkinni warra mubtadi'aa uluwwii guutuu eessa deebisan? Uluwwal majdi wal qahri deebisan. Yookaan uluwwal jamaali wal qadri deebisan. Inni ol tahaa sadarkaan isaa qom keessatti, kabajaan isaa qom keessatti, sadarkaan isaa bakka guutuu keessatti ol tahaa. Akkan tanatti harka nu deebisan. Yookaan gartee injifannoo keessatti inni wa guutuu irraa ol aana wanni isin injifata gartee hin jirtu. Akkan jedhanii bakki daata kana si deebisan ta daata hin fudhatan. Maan jennaan isaan daatan fi kulli makaan jedhan inni gaafan arshii irratti ol tahuun sabachiisanii tan lamaan namni didin jiru. Uluwwal qahri, uluwwal qadri tan lamaan hin didanii. Ta isaan didan uluwwal dhaatii. Kanaaf abbaan kitaabaa jumla keessatti uluwwal dhaatii dubbatee tafsiir keessatti ammoo uluwwal sifaati duraan see. Maan jennaan uluwwal sifaatiin dubbii hin qabdu. Qismi isii lamaaniin qoodi isii lamaan keessatti isiin dubbii hin qabdu ta dubbii qabdi tanaa jechuudha. Achirra baarakallaa fiik. Uluwwal qahri daliilii isii akka Rabbiin subhaana Quraan keessatti wala alaa ba'duhum alaa ba'd. Ol taha gariin isaanii garii irratti. Asitti ol tahiinsi kun ol tahiins kam? Ol tahiins qahriti. Maanaaf fakkii ol tahuu akkam injifannoo? Injifannoo yoo akkana ol tahiinsin jedham. Ol tahiinsatiin fakkii gubbaatti ol taha daatan ol taha ilaalini. Ol tahiinsi muraadii injifachuu gariin garii irratti ol taha jechuun gariin garii injifata. Rabbiin injifannoon ol taha jechuun akkana. Ammallee Rabbiin subhaana Quraan keessan maal jedhe? Falaa tahinuu wa tad'uu ila salmi wa antumul a'lawna Rabba kan nuun jedha. Hin laafinaa eegi suni gara nagaatti jalqabatti hin yaamina isanittuu olaana isanittuu gararroo Rabbiin subhaana kan jedha. Ol tahuun keenna gararroo gartee tahuun keenna maal bilqahri injifannoo isaan injifannaa jechuu injifannee jennaan gaafan isaan irroollee isaanii olitti taane yoo akkana uluwwal qahriin kana. Ka qadrii ammoo gaafana sadarkaan Rabbii guddinni Rabbii kabajaan Rabbii ol'aana qomnam guutuu keessatti qomtii guutuun akkana sadarkaan Rabbii ol'aana sadarkaa nam guutuu caal sadarkaa keessatti Rabbiin subhaana kabaja keessatti daraja keessatti Rabbiin wa guutuu ol jechuu qalbiin guutuun onneen guutuun tan dhugoomsiti nami guutuun tan dhugoomsaa jechuudha. Tan keessan namni waliin dhabu. Laakiin tarakkinnaa jira. وأما علو الذات فمعناه أن الله بذاته فوق جميع خلقه. وأما علو الذات فمعناه معنى نساء أن الله ربي بذاته ذات سات فوق جميع خلقه قوت خلقه سرت التهي. ربي سبحانه قوت خلقه سرت الآن قرر قوت خلقه سرت ذات سات ذات سات. لفظين ذاتة أكام سلاسلي كلامتي جاء فلان يوجن كلام ربك جاء فلان جتشون ما جتشو جاء فلان يوجن أكان جتشون ما جتشو بلون كن رفه ذاتة غافمات نو برباچس ذاتة نو برباچس جاء فلان بذاته جت ذهب فلان بذاته بذاته كان كلام ربك يسد ابنون كن رفه كين كيسن لين تكزي ebel dhufechuun qaama isaatiin hin jenne ebel dhufennaan khalaas wanni nu asibbeen qaama isaatiin dhufee jechuudha. Ammoo fakkiif kitaaba qidaa guutuu keessan maan jenne nazala bidaatihi istawaa alaa arshihi bidaatihi fakkiif wa guutuu bidaatihi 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 kan jedhu oofnaa. Bidaatihi jechuun kun maal? Bidaatihi jechuun kuni asli baarakallaa fiika warra mubtadi'aatu dubbii nuuf fide. Warri mubtadi'aa akka isaan dubbii itti fidan. Nazala bakki jedhanitti nazala amruhu jedhan amri isaatu bu'ee malee inni hin buhu. Istawaa amruhu fanuun jedhan yookaan istawaa maana istawlaa jedhan wa guutuu akkana jaa'a rabbuka jechuun jaa'a amru rabbika jedhan akkana bakki guutuu gartee hin jijjiiran amrii deebisan. Kanaafuu warri sunnaa ahlu sunna wal jamaa'an jechi isaanii kan balleessu bidaatihi amriin isaan dhufne daatum isaatiin dhufe. Akkana inni gaafan ol tahuun kunoo daatum isaatiin ol ta jechuun sabab kan irra kaate isaan wa dabalanii jennaan daballee lammaa zaaduu zidnaa jechuu malee. Sila aslii gartee bidaatii hiikayyootillee dhiisan rakkinni hin qabu jechuudha. Akkanattuun beekamaa. وقد دل على ذلك الكتاب والسنة والإجماع والعقل والفطرة. وقد دل رقمك أجيلشي على ذلك سنرت قلت هنس ربي إرت ذاتا الكتاب قرآني والسنة سنة الرسول والإجماع وليقلتين أمتا والعقل سمون كل كلون والفطرة أوما نقيا تنشوف مالو تنرك أجيلشتي أدلة قم أدلة شني كتابة سنة إجماع عقلي فطرة وشنت ألتهنس ربي الرك أجيلش ألتهنس ربي نو ذات ساعة ألتهي قوت مخلوقات الرت قوت مخلوقات الرت هكذا مخلوق ما تكلين غافنا كربي أولي جيرو هنجرو ربي سبحانه ذات ساعة قوت مخلوقات الرت ألتها أسيت مو ونأتلالت استواء علوي ماني والأب وأن كم مسموه فلان استواء في علوي ماني والأب نعم استواء جتون ما جن أرشي الرت ألتهي والله علي فواطكي فكمنا وهو العلي الكبير إني قلتها علي قلتها استوى قلتها جن لكن ماني والأبد والنكل لمان يؤتلالت علو من صفات الذات استواء جتون من صفات الفعل عرش درت استواء قرتين جرو ثم استوى ثم في دلان ثم استوى على العرش عرش درت استواء قرتين جرو عرش مخلوقاتنا استوائي عرشي قرتي ولين دبتا لو كان استواء من صفات الفعل علو من صفات الذات إن شاء الله نقول. فأما الكتاب والسنة باطين فصحية أما تفصيل كتاب سنة فإنهما والنكل لما مملوءان والنكل لما قوتما بما هو صريح وندي فمته وظاهر يكاوى ملتته في إثبات علو الله سبتشيس قلته ربي كيستي تعالى حال نقرت قلتهن بذاته ذات سات فوق خلقه خلق سرتي كتاب السنة قوتما بما هو صريح وندي فمته يكاوى ملتته صريحة في ظاهرة كنت قواسا علمي أصولا كيست مغدو إسان الركسون برا قابا كتاب سنة قوتما بما هو صريح وندي فمته وظاهر وملتته من كيستي بإثبات علو الله تعالى سبتشيسو قلته ربي كيستي تعالى حال النقر الرته بذاته نقر تلتهمان ذات سات فوق جميع فوق خلقه خلق سارته أدلان الدو أدلان كتاب سنة شيخ الإسلام ابن تيمية رحمة الله عليه ابن القيم طالبيسة وإمام الذهبي علماءكم ماجدا أدلان التهين ربي الركجل قرآن حديث كيستي أدلكما ركبي جدا كم تقلال كم تقركبي جدا ابن القيم رحمة الله عليه وانجلو كم تقومتي سما قرتكم لم ركبي جدا نوريا كيست كسدا كم لم أدلان التهين ربي الركجل وانجل ابن القيم رحمة الله عليه نوريا كيست يا قومنا والله إن قولنا يا قومنا والله إن لقولنا ألفا تدل عليه بل ألفان عقلا ونقلا مع صريح الفطرة الأولى وذوق القرآن كل يدل بأنه سبحانه فوق السماء مباين الأكوان أترون أن تارك ذا كله الو نرجع محمد بيجرسته. طيب أترون أن تارك ذا كله لجاجع التعطيل والهديان يا قومنا والله إن لقولنا ألفا تدل عليه بل ألفان عقلا ونقلا مع صريح الفكرة الأولى وذوق القرآن كل يدل بأنه سبحانه فوق السماء مباين الأكوان أترون أن تارك ذا كله بجادع التعطيل والهديان أكان جنا يا أمتكين ربك كدجتكين نفرقكم ماجرة ربي نلتخرت اسمكم لما يوجد كم لما أكنا عقلي نقلي فطرة قرآن كن قوت ربي نلتخرك أجيلشا إني أما اللي Uumaa isaa irraa makhluuqaat irraa adda bahuun irra qajeelche. Hin yaaddani. Hin yaaddani menu waan hagan ga'u kana. Haasa warra mu'axxilaatiif jecha. Haasa warra mu'axxilaa warra dhamaatuuf jecha waan hagan ga'u kan gartee guutuu lakkisuun keenna. Hin mala waan akkana xiqqo mallee hin yaaddani. Adilla 2000. Ka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala irra qajeelchu. Adillaa hagana gaafan oduu isaanitiif, kijib isaanitiif jecha lakkisuun diqqum tokkollee nurra hin mala. Nu waan akkana lakkisuu hin yaaddani. Abadan hin yaadina jechuudha. Kanaafuu Rabbiin subhaanahu wa lahul uluwwul mutlaq. Nuriyyuun keessa waan jedhu walahul uluwwu min alwujuuhi jamiicihaa daatan wa qahran min uluwwi shaani. Akkan jedha. Rabbiif tahee ol tahiinsi gad dhiifama mutlaqatti. Uluwwa addaati, uluwwa alqahr, uluwwa shaan kun guutuuni Rabbiif tahee jedhe jechuudha. طيب، وقد تنوعت دلالتهم على ذلك. وقد تنوعت dhugaa gos taate دلالتهما qajeelchuun isii lamaani على ذلك sun irratti. Qur'aanaaf sunnaan waltahiinsi Rabbi kadaata irra qajeelchuun gosa gos hedduu تنوعت gos hedduu akkaataa hedduun dhufte. Akkaataa hedduun dhufte. Ibn al-Qayyim I'laam al-Muwaqqi'iin kitaab jedhan keessatti gos 28 dubbateedha. Nuuniyya keessatti gos 21 dubbateedha. Warri gari sunii ol dubbate. Gosa adda addaatiin dhuftee jedhan. Waltahiinsi gosa adda addaatiin dhufte. Waqti gari lafdi a'laa, waqti gari lafdi gartee muta'aal, waqti gari lafdi foo, waqti gari lafdi gartee istiwaa, waan adda addaatiin dhufte. Kanaafuu Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi kitaab isaa I'laam tahi, Nuuniyya tahi, kitaab kan guutuu keessa gos dubbate, gos guutuu jala raga dubbata. Fakkii fooq jalatti raga fida. A'la raga jala fida. Muta'aali raga jala fida. Akkana gosoowwan isii dubbate, gosoowwan kan jalatti raga gartee Qur'aana hadiisa fidaa jechuudha. فتارة بذكر العلو والفوقية والاستواء على العرش وكونه في السماء كن أكنا في دلال. فتارة yeroo garii بذكر العلو علو gartee dubbachuun، علو dubbachuun akkasii gartee fidaa. والفوقية yeroo garii فوقية dubbachuun fooqedhe. والاستواء على العرش عرش irratti ol tahuu dubbachuun yeroo garii akkana fidaa. وكونه في السماء inni samii irratti tahuun yookaan ol tahiinsa keessa tahuuni yeroo gartee garii akkana fidaa, akkana dubbata. Kanaafuu ol tahiinsi Rabbi akkaata hedduu تنوعت gosgosa adda adda laal مشكلة gosgosaan fidaa. Gos 21 dubbatu lamaan garii, gariin 28, gariin achi ol dubbate. Abbaan kitaabaa ammasitti uluwwi dubbate laal gos tokko. Fooqiyyaan gos tokko. Istiwaa'ii gos tokko. Samii keessatti tahuun gos tokko. Akkanatti inni noom yoo xiqqaate gar gos afurii dubbatee jechuudha. مثل قوله تعالى وهو العلي العظيم. أسيت علي دبت بذكر العلو علي لا لا سيد وهو إني العلي قلتها العظيم قدتها علي قد جت علي بذاته، علي بقهره، علي بشأنه. أكنا قلتها ذاتا، قلتها انجفنون، قلتها صدركان. أكنا قلتها صدركان. تنافو sadarkaan ol taha, injifannoon ol taha, daatan ol taha. وله العلو من الوجوه جميعها ذاتا وقهرا أكنا من علو الشان جتون أكنا. سبح اسم ربك الأعلى كن اللي لما أنت بذكر العلو لا سبح قل كل اسم ربك مقا ربك الأعلى ربي سني قل أنا كته قرر كته لا ستي أعلى علو أعلى. قلت هنسي قافا بذاته وقهره وشانه قوتو قبتا. warri mubtadi'a simmaan siin jedha بذاته jechuu kan hin didan. الأعلى jechuun بقهره وشانه siin jedhan بذاته keessa baasanii. Ammoo maan jeen وله العلو من الوجوه جميعها. أكنا والفوقية أمت فوقيات دبران يخافون ربهم من فوقهم إسان صداتني ربي إساني قبا إساني إرّا حال إني قبا إساني تهين جتشلان حالا ربي إساني قرر إساني قبا إساني تهين ربي إساني قبا إساني إرّا صداتني. يو كان ربي سبحانه قبا جرا أسي يو كان علوين فوق دفته. هذا من التنويع كجن قبل كان. Akkana tabaarakallah fiika fooqii kana sunin maal aansee ka istiwaa gartee taanse arrahmaanu ala al'arshi istawa, arrahmaanu rahmaan ala al'arshi istawa, arshi irratti ol tahee, arshi irratti ol tahee. Laal, istiwaan fide. Istiwaa jechuun ka warri, baarakallah fiika, ahbaasha yudandinuun daa'iman isaan gartee waan kan dubbatan istawaan maanaa istawlaa jedhan. Istawaan maanaa istawlaa jechuu eessa fidde? Man qaal lakka istawaa maanaa istawlaa? Kalaama Araba keessatti istawaa maanaa istawlaa jechuun baatila hin jiru. Gana irraa sa'u deema abbaan kitaaba. Tanaafuu istawaan istawaa ma jijjiirta? Wanni ati hin jijjiirtuuf maal? Istawaan nama fakkaata yoo akkana hayaatillee nama fakkaata. Hayaatallee jijjiirtu. Hayaat gartee hin jijjiiru, istawaa jijjiira. Sin durmaan jeen nami sifaat tokko jijjiiru sifaat guutuu jijjiiruu qaba. Sifaat guutuu jijjiiree hin kafaraa. Nami ammoo sif tokko sabachiis guutuu sabachiisuu qaba. Ahbaashii eegii hayaat sabachiiste istiwaallee sabachiise. Yoo bakkiif istiwaa na fayyaat hayaatallee na fayya hi kafar. Inni gaafan hin jiru jireenni hin qabu jedhi, gaafan maanaa gartee kufrii keesseeni kafarii malee sif addaan baastee waan wal fakkaat addaan qooddee kan hin fudhadha, kan hin fudhadhu, kan keessan nan fakkaata, kan keessan nam hin fakkaatu jechuun baaxila. Hayaat keessan nam hin fakkaatu, istiwaa keessallee nam hin fakkaatu. Inni wanni inni rakkateef maal? Gaaf istiwaa jettan nam fakkaata. Istiwaa jechuun aslan laal, wanni ati beekuu qabdu, qaayidaan jabaan ati qabattu. Al-ilmu bil ma'na laa yastalzimu idraaka al-kayfiyya. Akkana. Gaafan, baarakallaa fiika, ma'ana tokko beekuun yookaan lafti tokko gaafan dubbachuun keefiyya gartee nama hin qabsiis, keefiyya nama hin dhaqqabsiis. Ammallee wanni ati bakkii basitti barattu musammayaatii yookaan maqaan wal galuun musammayaatii gartee wal galuu hin qabsiisu. Fakkeeffam istawaa, makhluuqilleen istawaa, eegisni, baarakallaa fiika, rabbiilleen gartee istawaa. Maqaan tokko maqaan wal gale musammayaatii gaafan akkaataan guutuu wal galaa jechuu hin qabsiisu, wal fakkaataa jechuullee hin qabsiisu. Namii harki qaba, horiin harki qaba, makhluuqaat akkasitti harki qaba, maqaan harkaa tokko akkaataa wal dhabaa. Kun eegi makhluuqaat keessatti argame haalii keessatti min baabin awlaa. Tayyib. Ammallee gaafan arshii irratti toltaa jechuun arshii gartee baataa jechuu miti. Tokko waan jettee jedhanii warri jahmiyyaa, jaartiin jahmiyyaa tokko waan isiin jettee jedhan, mahduudun alaa mahduud jettee jedhan. A'uudhu billahi min haadha al-kufr. Jechi kan dhageettee jennaan mahduudun alaa mahduud jechuun akka isiin yaaddu gaafan arshiittuu garte rabbi baataa. Rabbiin subhaana arshiitti hajamaa jechuudha. Laa wallah. Arshii, kursii, bishaan, hamala, samaawaat waan keessa jiru. Dachi waan keessa jiru guutunuu garte rabbitti ajamti. Yaa ayyuhan naasu antumul fuqaraa'u ila Allaahi wallaahu huwal ghaniyyul hamiid. Wanni guutuun huwal qaa'imu bihi. Isaan dhaabatti. Malee gartee inni wa tokkollee itti hin ajamu. Amma waan isin jedhan yoo rabbi arshii irratti ol tahee jetti. Arshiittu rabbi baat moo? Arshiittu rabbi baat moo? Moo akkamii isin jedhan. Yoo arshiin rabbi baataa jette rabbiin wa guuturri guddaa, akkamii wanni xiqqoon waan guddaa baattii isin jedhan. Yoo ammoo bakkiif lakkii arshiin rabbi hin baattuu jettan, akkamitti wanni guddoo waan xiqqaa irratti ol taatii isin jedhan. Wanni isaan haasan kun guutuun baaxila. Wanni baaxila baaxila. Laazimii baaxila baaxila. Inshallah wanni kun nuu dhufa. Maal jennaan rabbiin arshiittuu hin hajamu. Arshiin isaan baattu, arshii taajaan qabu rabbiin subhaana. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض. كنوا كان اللي فدا. أأمنتم إسيسني نمنتني من في السماء إني سمي رته أن يخسف بكم الأرض تكيسني كتور. أأمنتم هنا منتني من في السماء إني سمي رته إني قلته كيسته أن يخسف بكم الأرض تكيسني كتور هنا منتني. لا، أأمنتم من في السماء. Maniin kuni warri ahbaasha maan jedhan? Maniin kun malaayika yookaan jibriilii jedhan. Baaxila. A'amintum man fi samaa'i asitti a'amintum man ala al-arshi jechuudha. Inni arshi irratti tahe dachii saniin kutuurraa ufamantanii akka qaaruun hin kute. Akka gaafaan qaaruun dachii isaan kute waqti inni maasiyaa gartee heddummeesse. Rabbi yoo san akkasiin maasiyaa heddummeessan dachii kan isaniin kutuurra ufamantanii lakkii wanni akkana nutti hin dalagamu jettanii uf abdattanii uf hin abdatina jechuun dubbiin akkasii miti. Tayyib, asin maniin kuneen Allah man fi samaa jechuun asiffiin kun maana alaat man ala samaa jechuun yookaan, baarakallaa fiika, samaa'iin gartee maana uluwwi, man fil uluwwi maan jennaan samaa'iin maana uluwwi dhufe jira. Waanzalnaa mina samaa'i, rabbiin subhaanaa kan jedha, waanzalnaa mina samaa'i, roobii eessirra busamirra buha laa. Roobni duumansirra buha. Waanzalnaa minal mu'siraati jechuu jira. Mu'siraati gartee duumansa. Roobni duumansirra buha. Duumansi gubbaa. Kanaafuu Rabbiin subhaana gubbaa yaame duumansi. Yoo akkana sami jechuun maana gubbaa man fil uluwi. Akkasumatti yookaan fi maana alaati. Haadaa min baabi tanaawubi huruufil jarri. Harfiin jarri walirra bakka buhuun Quraan keessallee dhufee jira. Wala usallibannakum fi juduu'i nakhli ala juduu'i nakhli. Akkana. Eegi suni ammallee fasiiruu fil ardi fasiiruu ala al ardi jechu ala fi maana alaa dhufuu Quraan keessa bakka hedduu jira. Kanaafuu yookaan fi maana alaa deebisna yookaan samaa'ii gartee maana uluwwii deebisna akkan jechuun man ala al arshii jechuu jedha. Ahbaashiin bakka tanaan rakkinni isaan qaban falmii isaan si falman dubbiin jabduu jechuudha. وقوله صلى الله عليه وسلم فكجت رسولت والعرش فوق ذلك والله فوق العرش والعرش عرشين فوق ذلك سني أولي الجراد والله ربين فوق العرش عرش الرتي قلتها رب سبحانه عرش الرت قلتها أكنا أسل ما نفوق فلا وقوله صلى الله عليه وسلم بكية رسولت ألا تأمنوني وأنا أمين من في السماء ألا تأمنوني سيسا ننتقوم ستني وأنا أمين من في السماء هالنيني أمنما إسا سمي كيسته إسا سمي الرته هالا أمنما إسا تهي نين أمنتني نين نقوم ستني لكنا هالا قافن إسا سمي الرت إسبرت أمنما تهي إسا نمنتني نقوم ستني. طيب أسلال من في السماء أكن في ديجته وكونه في السماء كان نجد. وتارة بصعود الأشياء وعروجها ورفعها إليه وتارة يروغري ولوين كم الدبتما بصعود الأشياء والنجري غري ساكرو يكا والنجري كرو وعروجها قببه كرو ورفعها إليه غري سات الفودمون أكنان غافن علوين دبتما. صعود الأشياء ويقرتك مسكر دلقته ملائكة روحته وعروجها ملائكة دلقة كنقوتون قرتي القرآن ورفعها إليه قمس قرتي البحر مثل قوله تعالى فكيجة ربي قلته إليه يصعد الكلم الطيب إليه قرسا يصعد البحر الكلم الطيب قارين قرسا البحر لا لا ستي قرسا قرسا البحر إني ألجرة تنافج قارين قرسا البحر بصعود الأشياء والنجد تعرج الملائكة والروح فيها تعرج الكرة الملائكة ملائكات والروح جبريل الليل إليه قرسا قرتي الكرة إليه قرسا لو كان معنا عروجة صعود أف عروجي معنا قافن الكريم ستيجي أكسمت من بارك الله فيك. وقوله تعالى بل رفعه الله إليه بل رفعه الله إليه نبي الله عيسى ربيني قرسا الفوق مالي قرتي ساري رجيس قرسا الفوق يجي فلان سيقافا معنا رفعتين دبتي. طيب وقوله صلى الله عليه وسلم ولا يصعد إلى الله إلا الطيب ولا يصعد ولنكروا إلى الله كم ربي إلا الطيب وأن قاري مالي أكنا يقسنا ملك رسولة قوله صلى الله عليه وسلم ثم يعرج الذين باتوا فيكم إلى ربهم ثم يقسني يعرج قلبها القرى الذين إسان باتوا فيكم إسان كيسبولا إلى ربهم كما ربي إسانتي قلبهني والقرآن يجي. طيب وقوله صلى الله عليه وسلم يرفع إليه عمل الليل قبل عمل النهار وعمل النهار قبل عمل الليل رواه أحمد. أكان جدلان قال ساعة الفودما دلقان الكني دلقا قيات درت دلقان قيا دلقا الكني تندرت قال ساعة الفودما يو أكنا دبين كنو أكنا اللالي أكات أدات تفتي. وتارة بنزول الأشياء منه وقت قري واني قري قرتي اسبر بهون يوكان سر بهون أكنا دبتما وتارة يرو قري بنزول الأشياء منه واني قري قرتي سر بهون اسبر قرتي واني قري بهون أكسي دبتما ونحو ذلك وان كان فكات مثل قوله تعالى تنزيل من رب العالمين تنزيل بوفما قرآن كني من رب العالمين ربي عالم بك أكنا ربي عالم بر قرآنكم بوفما يوكنا لا تنزيل الأشياء قل نزله روح القدس من ربك. Qul jedhii yaa Muhammad, nazzalahu buuse Qur'aan kana Ruuhul Qudusi akkana. Ruuhul Qudus Jibriil baanadha. Ruuhul Qudus Jibriil baana. Jibriil buuse Qur'aan kan min rabbika, rabbi kee bira. Kun amma si gaafa nuzuula. وقوله صلى الله عليه وسلم: ينزل ربنا إلى السماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل الآخر. ينزل hin buha ربنا ربين keen إلى السماء gam samii buha, gam samii gartee addunyaa, samii gadaan barana buha, حين يبقى waqti afu ثلث الليل الآخر harki sadeessoo ka halkanii ka boodaa, harki sadeessoo ka halkanii ka boodaa ka dhuma jechuu, waqti inni afuu rabbiin keen gam samii addunyaatti buhaa jechuu. Guyyoo akkana gartee nuzuula buhaansa. Kanaafuu warri garii maan jedhaa? ينزل أمر ربنا jedhanii akkasitti awwalan. Amri gartee rabbii buhaa malee rabbiin buhuu jedhanii akkasi gaafan jijjiiranii, kun baaxilaan. ينزل ربنا buhaansi gartee isaan malu, buhaansi isaan malu, rabbiin subhaana gartee buhaan. إلى غير ذلك من الآيات والأحاديث waan gartee garuu waan kan malee jiru ka aayata ka hadiisa التي hadiisi sun تواترت عن النبي صلى الله عليه وسلم ka nabiyyi irra gartee heddummattee odeeffamuun isii في علو الله تعالى oltahiinsa rabbi keessatti على خلقه khalqi isaa irratti تواترا heddumminna يوجب dirqam taasisu علما ضروريا beekumsa dirqama بأن النبي صلى الله عليه وسلم نبي قالها عن ربه rabbi isaa irraa isitan jechuu, isitan gartee odeessu. وتلقتها أمته عنه ummati isaallee nabiyyi irraa jechi kana qeebaltee gartee fudhachuu irratti waan qajeelchu heddumminna akkana kanaan nabiyyi irraa odeeffamtee jechuu. Hadiisawwan tun yoo akkana wanni kun guutummaan irra qajeelchitii ol tahiinsa rabbiin keen subhaana daati isaatiin akkasumatti qahriin sha'aniin khalqi irra gartee ol tahee kan irra qajeelchiti. Biddaati wanni inni akkan dubbachuu jiru علو الذات daliil isii akkana taasahaa. Barumsi keen kaarraa akkana, والله أعلم. بارك الله فيكم أستاذنا، جزاكم الله خيرا. Namni gaafii qabdan quba baasaa, sa'aatiin deemee jiralleedha. Namni gaafii qabu yoo hin jiraanne. Na dhageessanii ustaaz? Nama sagalee isaanii hin jiru. Amiin, sagaleen kiyya ni jira? Ni jira, dhagaamtani. Aywa. Shabakaa ustaazaati fakkaata. Ayyee, yoo dura ga'u jira. Inshallah walii qabnee bor isin gaafanna yoo rabbi fedhe inshallah. Ayyee, baakka. جزاكم الله خيرا. وإياكم.